Amma nyaattee jiraattee, baga dhukkee irraa kaaftee nyaattee, dhugaa rabbii baga nyaatte. Maaliif beektaa? Amma warri iyyaattu warra TikTokii keessaa tap tapii namaa godhaa ooltu. Warra Messengerii keessa ooltu. 50,000 gaafatame. 50,000 gaafatame. Ni jettan fuula rabbititti wal gaafanna inshaallah. Aboo obboleesso, osoo garaan kiyya na beelaate, osoo waan hin gabbee daabboon bitadhu hin qabne, ishiin isuma naan jette, baga naan jette, gaggaruu isin kulliin koo. Yoom 40,000 gaafatame, 30,000 gaafatame, sababii kanaan qur'aana qara'uu dhiisee irraa baqadhe. Afuuftu siluman iyyaa qur'aana qara'uudhaan qabdu eessaanuu qur'aanisi seena. Ofii keetiifuu tap tapii godhaa oolta, nama Messengerii keessa oolta, achii boba'a bada xalale. Baga nyaattan, dhugaa rabbii baga dhukkee irraa kaaftee nyaatte. Giddiidhaan dhufee kiisii kee seenee fudhate, afuuftu. Gartee waan takka fudhachuutu mana barumsaa ka ammayyaatu deemtee kafaltee baratta. Hin kafaltaa bar. Afaan Ingiliffaa tokko barachuuf kafalaa bar. Amaariffaa qara'uuf kafala. Afaan Oromoo qara'uuf kafalaa bar. Bilaash bafilaash yellam. Namni kun taa'ee maatii qaba. Akkam sii ta'a? Osoo tana jennuuti ulamaa'ifis ulamaa'illeen osoo goojjoo takka hin qabne, osoo namni gargaarin dhumtee addunyaa akkana jaatee dhumte. Jara keenya, namni naa kan naa jees hin jiru. Garee keessuma turree gaafa Sheekh Anwaar Jii gartee Paltalk qaraasinu maallaqa wali guurree tolchuudhaaf, sa'aadhaaf, Zoom waa hunda tolchuuf maallaqa barbaaddi. Warran qaraane gartee maqa balleessi hedduu. Sheekootiin yeroo godhe nama tokko jettanii, nama tokko ka maqaa balleessi jettanii dhaggeeffadha. Nama maqaa tokko dhaggeeffadha, kalli atis mirqaantee hin deemin. Uummanni fi fukkara nama mirqaansa. Yaani jecha nama tokko tokkootu namnummaan birrii kannitu malee qara'in siin jiru yellam hin jiru. Gareen birriidhaan gad dhaabbamte hin jirtu. Manni barumsaa kan gad dhaabbate garee Telegramarraa, garee eenyurraa, Zoomirraa, garee eessarraa, garee eessarraa hundi birriirra gad hin dhaabbanne. Hawaasa keenya bilaashii barsiisuu malee. Networkii shabaka nama barbaade. Namni tokko ani as taa'eetiin garee tiyya dhaggeeffadha. Garee Ahlu Dikri Da'wati wa Ta'aliim birriin nama torbaa kafaluu ture. Anaan kafaluu ture qaxxaree. Biyyarraa karaa isa taa'ee kan Suudirraa kompiitara laptopii bitee fi data itti godhee fi dadhabee jireenya kana gaa maatiin guddifadhaanis hin dadhabee miti ture bar, waan amata 5 duraa isin himu jira. So nama dadhabse, namni biyya keessa jiru kun networkii hin qabu. Jiruun biyyaa gartee jara keenya ilkee tana waan nyaatanuu dhabamte. Namni qoonqoo barbaadamu taa'ee qaraayisuu akkamii danda'a? Yoo nama tokko bakka keessee fi mindaa kafaltee fi qaraayisetteen balaa baasa. Eeshi yoo hin kafaleef barsiisaa kana akkam ta'a? Uummanni akkana har'a lolu gariin ofii barnoota ammayyaa gariin qaree'eeti mindaa kuulii businessa qaba, dukkaana qaba, namni gariin hin qabu jara keenya. Saniif obboleessa kee taa'iiti hin dalaginati qaraa isi garee tan naasi dandi'a nuun wali buufataa barattoonni jee yoo walii gale namni isa dirqeen jiru. Garee birrii kafaltu malee siin jettu fidaanatti isaaf ustaaz sanna fida, birrii kafaltu malee siin qaraa'isu kan jiru. Akkaata qabdi waan kana akka itti dhaabbanne, barattoonni akka networkii akkana godhuuf, ustaaza keenyaaf akkana godhuuf, waan akkana xiqqoo takka jenneeti je. Jara keenya bar, Nabi Muhammadiifuu hiba kannanii bar. Giftii bitanii geessaniifi bar. Subhaanallah. Gartee barsiisan jaalata namni gartee irra caalaan nama quraana bareetee nama barsiisu jaan. Gartee mee jireenya addunyaa busy taatu kana dhiisi. Nuutu gartee yaani jireenya kana kan nu sii fooyyeessa, ilmaan kee sii gargaara, nu barsiisi, ilmaan kana tooyita barsiisi jechuun maali? Rakkina maaltu fide kana keessatti? Maali jara keenya? Yoo hayyee namtichi kun birriidhaan barsiisu jira, kootu birriin hin barsiisu jira, beeyati barsiisi. Kootu barsiiseti. Maal qaraa'isu jirtati? Maal qaraa'isu jirtan? Yaaqii jara keenya maaluma? Fitnaa isin himu, adawwiin xilaanni sheekanii sheekuma. Xilaanni masjidaa masjiduma. Xilaanni warra siyaasaati dhaabuma siyaasaati. Xilaanni islaamaatis islaamuma ta'e bara kana. Xilaanni TikTokiiti nama TikTokii. Xilaanni gamea warra taphatus warruma gamea taphatu. Xilaanni gareetis warruma gareeti. Jara keenya, namu jannata dalagachuu jira. Karaa fadhe namu haa seenu. Jannata bal'a. Anis waan hin danda'uun barsiisa. Gartee Nabi Muhammad bichaa isaa diinaa kana hin dhoofne, abadan diinaa kophaa isaa daawaa gadi hin geessine. Harka Abaa Bakri irra dhiira meeqaa islaamaa'e? Dhiira meeqaa islaamaa'e? Mee fida, Nabi Muhammad da'awa godhee miti, da'awaa inni godhe san irraa fudhatanii dhiira meeqa? Abaa Bakri bar asharul mubashara jara isarra islaamaa kana deemaa laalame. Gartee? Subhaanallah. Akkana qabsoon deemte. Eenyu Mu'aaz ibn Jabal karaa Yaman ergee bar. Maa Rasuulli gartee biyya Arabaa tana jaziiraa tana keessa ni bee addunyaa tana dhiira isarraa barattee deemee dhaqqabsee bar jara keenya. Saniif mee suuta gajja'a jara keenya. Waanuma hundaa hin deemina. Waan ustaanni gariis da'awaa social media irra jee fiddanii nama biraatiin walitti hin hidhinaa. Yoo namni nan jaalanne fidee waan arkeen hadisa wayitiin waliin nama hidha. Suu'u dhanni jara keenya waan hamtuu Ustaad Abdul Hakiim waan biraatiif jee jiraachuun mala. Gareen aqiidaa adda addaa fokkottuu jira. As keessaa namni maqaa amantiitiin hedduu waan inni godhuu jira. Gartee jecha isaatiin walitti fiddanii waliin hiitanii Ustaad Muhammad Bayaan fa walitti hiitan. Asiin dura as garee maarree nyaatee maal nyaatee yaa jarana yaa fitinaa. Fitinaa Rabbi sodaadha. Wallaahi Rabbi sodaadha waan jettan takka. Garee sin qaraasisu jettee deemi ta biraa qaree dhumatteen kasuma. Hay maaliif naan jettee sababana koottaa mee warri akkas jettan ustaadoota asirra jiru aalamarra jiru hunda siinaan beeka. Fidaa telefoonaan akkana koottaa dhiira taatan garee isinii godheetiin isin dubbisa koottaa natti koottaa koottaa follow na godhaa na koottaa na dubbisa wallahi laziim taphni akkanaan jiru akkanuma maqaama balleessi gartee ismul fusuuqi ba'dal iimaan jaa Rabbiin maqa waa baddee jaaba Rabbiin gartee eega iimaanaati gartee daangaa Rabbii tarkaanfachuun kufrii bar jara keenya. Obboleessa ofii waan inni hin qabne namarra kaa'uun jara keenya. Hay. Waan hin jirre akkanumatti namarra kaa'uun gareen hin barattu gariin ifiifuu caffaru jirti. Hin caffarti. Garee maal baratti? Amata meeqa garuma tanarra deemti. Aliif baataa qubee barreessuu hin beektu. Dubbisuu hin beektu. Ijoollee kalee amanteetu ijoollee teenya ta amata 20 30 islaamummaa keessa jirtu irra quraana qara. Mee ijoolluma teenya ta islaamarra dhalatte tana fida. Ta quraana tartiiba qaraatu. Aqiidaa beektu. Muraasa siiti boo. Jara keenya ustaanni tokko yoo dogoggore ustaanni hundi hin dogoggore. Kanuma dogoggore sanuu nuu fidaame. Biyya Arabaa dhalaa biyya Arabaa yeroo jedhan muraasa ta daangaa tarkaanfattees bar. Muraasa irra hedduun si garee baratti. Irra hedduun warra gartee quraana diinaa baratuus dubartii bar. Dubartii dhiirti ni hin barattu. Dhiira tamtu jira. Abbaa nu biraa 304 keessa lama moo sadii jira tokko janajjanaaf olii gad deemaa wayi. Hin jirtu. Hin jirtu hin barattu. Wallaahi maqa balleessi jara keenya. Wallaahi yoo ati daangaa namarra tarkaanfatte Rabbiin addunyuma tanarra sirraa kafala. Wallaahi laziim. Maqaan na balleessettee deemtaa miti. Guyyaa tokko Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Waan samoonii kana ustaazi keenya irratti deemaa jiru keessattuu ustaaz Bayaan jechuudha. Liivii garaagaraa hordofa edallee hordofe liivii irratti jechuudha. Dhugaa dubbatuuf imimmaan yeroo isaan bu'an sana andaran san bu'e jechuudha. Wanni tokko ka beekuu qabdan isin ijoollee shamarranii biyya ormaa jirru kun jechuudha. Ulamaa'in har'a isiniif qaalii nuuf qaalii jettan kun guutuun hundi isaanii ilmii kan baratan rakkina irratti bal'ina irratti osoo hin taane rakkina irratti ilmii baratan. Rakkina yoo isiniin jedhu biyya keenya keessatti ganda isaanii irraa ganda biraatti deemanii miilan deemanii uffata tokkoon turanii ka jijjiirraa hin qabne rakkatanii maatiin isaanii fagoodha. Sanittuu nafaqaa yeroo nama bira taa'an nyaanni isaanii kennamu filatamee jala kaayyamee ka bule fa'a ho'ifamee ganama itti kennamee yoo ofii isaaniitti akka gaarii biddeen shiroo gaarii nyaatan isaaf qorsuu akaayaa nama kana ka gadi isa akkana gadi isa qabe waan biraa osoo hin taane barnoota ilmiiti malee osoo biyya isaa keessa jiraate namni kunillee akkamitti barata seetani akka gaarii nyaatee barata. Garuu barnoonni ilmii gatii nama kaffalchiisti. Kanaaf ustaazonni keenya gatii kaffalanit baratan. Isa gatii kaffalanii har'a immoo teessoorra taa'anii nuhii warra osoo hin baratin biyyaa yaa'e kana anaaf si kana jechuun mana madaamii keessa sammuu qulfiidhaan jiraatu kana nu barsiisaa jiran. Fakkeenya ustaaz Bayaan kana yoo isinii fudhe ijoollummaarraa darasinnata barachuudhaan nafaqaa nama bira taa'uudhaan osoo waan kassabatin namni kun qaraatii xumuree waan hunda ilmii guutuu sammuu xumuree maasha Allah geessee dargaggummaa kanarraa gara maatii isaa deebi'e. Gara maatii isaa deebi'e akka nama kamiitti bultii ijaarrata. Namni kun akka nama kamiitti ilmoon argata. Har'allee mootuyyuu bahee nagadachaa hin jiru. Baheetiin qotachaa hin jiru. Bahee waan tokko tokko hojjechaa hin jiru. Fakkeenyaaf namni waa ilmii walii gad oofu waan biraa wajjin hin deemu nama waan ta'eef jechuudha. Taa'eet nu ilmii nu barsiisaa jira. Daataan biyya keessatti waan guddaa nama gaafata. Atiin har'a hojjedhe birrii qaba jettu galii ilaali daataa waan nama godhu jechuudha. Namoonni hedduun gaafa TikTok irraa bahanii biyya galan maa dhabaman daataan hin danda'amu. Har'a ati daataa guuttee fi nama ijoollummaa isaarraa beela haadha eebotaa ilmii barate. Har'allee deebi'ee osoo waan tokko hin kassabatin garaa isaa guduunfee taa'eetiin ilmii si barsiisu kana mallaquma ilmi daataa kana guurtee fi raawwattee booda deebistee haqqisiista. Booda deebistee diina wajjiin boochifta. Booda deebitee koomantii jala deemtee eeyyen hattuudha, eeyyen akkana jettee maqaa ulamaa balleessita. Imimmaan isaanii dhangalaasta. Obboleettii tiyya, wallaahi yoo dandeette qabeenya qabdurraa qixxee kenni diinii barsiisi jedhiin, wallaahi Rabbirraa argatta qabeenya san. Egaa obboleewwan kiyya, yaada na fixachiisuu didde TikTokin. Live irratti illee haasa'ee haasa'ee ba'ee, garuu asiin irra namni baay'een dhagahu waan ta'eef, nuti shamarran biyya arabaa jiru, mana arabaa jiru kun waa hedduu beekna, waa hedduu yaadus dandeenye, waa hedduu xiinxalluus dandeenya. Agartan rakkataa argu imimmaan boonna. Yeroo kanatti garuu irra caalan namni ati yoo qarqaarte ajrii argattu nama ilmii Rabbii si barsiise, nama ilmii Rabbii barsiisaa jiru yoo qarqaarte ajrii argatte. Maallaqni sun akka waan baateetitti hin laakkayamtu, wallaahi. Sii teetti sii dhalti Rabbal Aalamiin biratti. Rabbiif niyyadhu kenniif, na qaraasi jettee niyyatteen kennin. Rabbiif niyyadhu, maaliif beeyte? Namni wallaahi sheekonni akka yatiimaa jechuu dandeessan. Maaliif? Ilmii irratti umrii isaanii daa'imummaa irraa fixan. Ilmii irratti umrii kana gahan, gaafa bultii fuudhan ilmootu argama. Isaanuu duraan hojjetatanii waan kassaban, qotatanii waan qaban, naggadatanii waan walitti hin qaban, ala deemanii mallaqa mana hin ijaarranne. Maaliin ilmaan san guddisan? Sababa ilmii kanaatiin ilmaan isaanillee hiyyoomanii isaan jalatti guddatanii jechuudha. Kanaaf obboleewwan kiyya, onnee teessan banaa fi sheekotii keessan kabaja. Wallaahi osoo isaan isin hin gaafatin uffisaa. Daara isaanii laalaa beekaa. Rabbitti niyyadhu, maqaa keetuu hin himini, Rabbitti niyyadhu, du'aa hinaa godhaa jedhiini ergiif. Wallaahi Rabbitti niyyadhu godhiif. Waan gooteef inuyyuu maqaayyuu galma irrattuu hin galmeessiniyyuu ergiif. Rabbi irraa argatta waan ta'eef jechuudha. Osoo isaan rakkoo hin himatin rakkoo isaanii fuularraan bara. Osoo isaan daarree hin himatin uffisa. Osoo isaan beelofne hin jedhin nyaachisa. Har'a osoo isaan jiraachuu baatanii nuti bar mana madaamii keessatti wallaaltuu taanee, dhamaatuu taanee teennaa jechuudha. Obboleewwan kiyya, warri biyyaan bahin wallaala akka gaafan biyya jiruu san jechuudha, homaa hin beekan. Garuu nuti warri biyyaa baane waa hedduu barannee jirra. Osoo isaan ol bahanii nu barsiisuu baatanii eessaa finnee baranna mee? Eessaa barannaayyuu? Eessaa finne? Garee sumayyootaa bilaalotaa irra baradhan fakkeenyaaf. Yeroo sana akka ammaa kana wal arrabsuun hin jiru. Yeroo sana akka ammaa kana wal xiqqeessuun hin jiru. Kabajaaf jaalalli nuti walii qabnu adda. Baqa ustaazotaaf kabajni nuti qabnu adda. Walalootu ustaazotaaf dhiyaata. Nashiidatu ustaazotaaf dhiyaata. Ka dhiiraan ustaazotaaf nashiidaa baasa. Ka dubartii walaloo baasa. Qophii ajaa'ibaa kanatu jum'arraa deema. Amma garuu wal arrabsoo. Hunduu yoo gara irratti riikardii qur'aanaa takka gadi darbe, deebi'ee tokko tokko irra dhufee wal arrabsa. Yaa wallaahi jallinuma keenyatu waa hedduu nutti hin deemaa jira jechuudha. An garuu ammatti garee barnootaa baay'ee keessa illee jiraachuu baadhu, garee taazzabe, gareewwan hedduu keessatti taazzabe. Iimoo fi gara Zoomii garaagaraa keessatti kolfa baay'istan. Baqa haasaha biraatu irra baay'ata qaraatii irra jechuudha. Lashima imaanni keessa, lashima hirmaannaan gareewwanii lashima. Kun immootiyyuu dadhabina keenya malee cimina natti hin fakkaatu jechuudha. Teknooloojiin baay'ate nun galchu. Yoo ilmii keessa jiraattan ilmii keessan haga barattanii waan biraa wal bira hin dhoofina. Innaa kanuma isinin jedha, sheekolii keessan immoo kabaja. Wallaahi makiina bitamuuf hin malle. Wallaahi mana ijaarramuuf hin male malee har'a waan daataa guuttaniif gabbaastanii akkana boochisuun hin malle. Rabbi immoo irraa isin gaafata. Isin haa gaafatu immoo isin dhiisin wallaahi. Yaa gooftaa, namni waa kadhate harkaan dhabne, namni sitti hirkate waa miidhamee nafne. Yaa Allah, nu awwaadhu keessaan sitti manne, kaydee ilma namaa hunda waa mudanne, hin himannu fuula ilma.